Gurbayyoo qabxii laallattee qabxiin kee akkami? Lakki hin laallanne amma ammaatitti intarneetiin na dideera mataan kiyya fanadda'uudha ka'eera kunoo cinqiin akka biraa kana na gochaa dida maal akka naa wayyu wallaale. Amma falli kee maareedha ree yoom laalta? Maaloo abbaa abbaa maraadheera cinqiin na maraachaa jira waanan ta'u dhabeera barakiinaa dhuguu laata? Na ajjeesu inni immoo dhafeetuma coggaaraa na guba malee yoomin arga qabxii kiyya? Lakkaa ilma koo kana jettee barakiinaan dhuginiitoo dabartes darbuu baattes jijjiiramni hin jiru kufuun kee gaariidha. Ana nagartu hojjetaa mootummaa ta'e waanan ta'e. Faazukkaa akkoo naan lolta jedhee tanani malee duratti iyyuu darbuun barbaadu. Waanuma hundaaf iyyuu kufeera dassi haa jedhu amma naggaadee ta'ee tanan siinotiraa keessii bitaa. Gibaa linyishii. Uff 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 rakkadhe rakkadhe rakkadhe. Marzoo maal taate waan dhiphatte fakkaatta nagaa miti? Waan dhiphatte fakkaatta naan jettaa bannaate ani maraachuufani. Cinqiin na waxxaree mataa kiyya ilaa amma gaaraa waan ga'e natti fakkaachaa jira. Cinqamuu keessa darbee waa akka dubartii deessuun ta'aa jira. Maali maaltu uumameeti? Intiraansiin boruu gadhiifama bannaate. Waanan ta'u hin beeku bakka na cannaqeera na gubaa jira akka biraa kana na gochaa jira. Boruu qabxiin kiyya hoo gadi bu'e ani maalan ta'a? Ofin ajjeesa moo nan jiraadha moo akkamittan maatii kiyyatti gala? Amma hin cinqamin homaa miti gaafa duute dhiphatta. Faazuu qawaa si gaafadhu. Eeyyee ni danda'ama na gaafadhu maa inni? Learning is burning jechuun maal jechuudha? Learning is burning jechuun akka hojjetaa Itoophiyaa jechuudha. Mindaa malee gubachuu jechuudha. Walumaa galatti ajajamtuu namaa ta'uu jechuudha. Barachuun erga ajajamtuu namaa ta'uuf ta'e anaan baradhu maa jetta reenis akkuma kee ajajamtuu namaa akkan ta'uufi. Ilma koo dhiifama naa godhi kanaan dura baradhu jedhee kanas si cinqeef waan hundaaf iyyuu jireenyaan ana caalitu argami maalis hojjedhu maalis baradhus dhiisis. Indaaqqaddee duratti baattee galte san birrii meeqan bitte? Birrii 2000n bite kaa. Bare baako akkamitti indaaqqoo gatii kan hundaan bitta? Garaa keessaa warqii qabdee natti gurgure dabalata immoo amma ati qalattuutti hin buuste dheeti saniifaan 2000n bite.